Maaltu jira kan hunda si dagaree? Maaltu si boochise? Tamaam. Maaltu si boochise? Silaa nagaan teesse. Silaa nagaan teessee tamaam. Shuqula kiyya keessaa baate imimmaan kun hundi dhufu. Siitutu akkaan raammata siin goone fide. Imimmaan irra imimmaan irra sirraa dhufe kun gartee raammata akkaan siin goone siitutu if godhe. Akkamitti shuqulma kiyya keessaa jala dhaabbatu jeessi dadhabe. Akkamitti si dadhabe? Tamaam. Yoo isiin harkaa dhaan argite bira afaan qabneeti hojaarii bannee itti daddarbinee hin agarre jennaan. Abdi eeywa nagaan abdi bira nu geessinaa lubbuun tees baate. Daawwattoota keenya yaa'u jirra. Ona keessatti awwaalteensaa hanqadhuma fiidiyoo teenya nu daawwadhaa nu faana turan afeerraa teenya. Har'a gammachuu jireenya kee jireenya yalla. Eessuma keessa nuuf hin jirtu intala intala gurbaa gurbaa isitti awwaalte. Akkuu kana hunda maaliif akkuma duniyaa hin agarrettee kana hunda fageessisteemi? Haa? Way ajaa'ibni qabate. Kunoo daawwattootaa fi hordoftoota keessan. Durri deemaa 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 amma abdirraa ajaa qabnu nuti abdi. Abdii ammoo laatiin kan baafne taatan. Mujaahid karaa kana jirta ni agartaa gurguddoodha. Kana qabneeti. Itti akkuma amma keessa dhanyee keessi gad darbine hin agarre naan kala. Jireenya si yoo jibbite haa halaas. Halaas. Qabaa. Qabi ibsaa. Safaaxaa akkanaa jiraa miti. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kaameramaar duniyaadha. Makiinaa irraa dhaabbaa? La makiinaa duratti hin darbin. Obboleessa kiyyatu naa ilmaan guddifata nukuttiiti laa ibsa. Ilmaan guddifata nukutti. Dhaabbaa makiinaa naa isin raatu. Yalla abbaa amma. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Maaltu isii boochisee imimmaan eessaa isii dhufa? Gaajii gaara baafne. Si gaara baafne. Akkanatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya yaa'u jirani. Inshaallah du'aa'ii godha. Yaasmiin. Yaasmiin jarri abdii Haqayim. Maqaa bareedaa Haqayim maqaa jara isaa si barsiisa. Haqayim haa. Haqayim haa tan. Haqayim haa. Ati jaarsa namaa maa fuuta? Jaarsa namaa maa fuuta? Gara garaara si dhaabbanne. Us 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 us. Isa jaabdi gatari. Usaban usaban seetaan. Mee jarri abdii Mee jarri Silaa kana caala isaan godhe silaa akka kubbaatti isaan Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya muraadoo isin yaamna. Muraadoo reefu ijoollee dhiiseetiin hin kute jechuudha ilmaan kiyya biratti. Inninis ammoo inni irraa fadhu ilmootii yaa jechuu jira. Jara abdii tume san nuuf as baafta nuuf as baafta. Yalla. Eessa jira? Eessa jiran? Kut. Eessa jiran? Eessa jiran? Nin baasa jee bara. Gatti hin beeku duniyaa. Nin baasa. Eessa baattan? Eessa jiran? Eessa jiran? Daawwattootaa fi hordoftoota keenya tamaam. Hanqa nama isaa nama abdi tume san gartee mi nama abdi reefu akkasii tume san jara san mujirima uummata qumaamaa isii jalaa yoo san dirqama nu as baasuu qabdi. Dirqama nu as baasuu qabdi. Asmiin jara abdi tumsiiste san eessa jiran as ba'aa jiran. Itti dawwalii. Ankara isaanii Rakkoo isaanii laqqanne. Jennaan asii fi rakkoo harka harka gadi buusin. Gadi buusin. Abdi kana beeksisan maal? Qabaan turan. Abdi katuma san namaa miti. Jennaan barbaree. Katuma san namaa miti. Raqa baratti bitame. Barbareen isumaa sirraa taruu didde. Uleen isumaa sirraa Natti mira qabatame. Barbareen isumaa sirraa taruu. Raqa baratti. Karatti si gara. Kanatti hin beekan. Natti mi'alla. Abdi argattee duuba damma ijoollee sitti nima jeen ajjeesu deemta. Jaarsa kiyya katuma meeshaan namaa miti. Ati ayaaf eeggatta. Ati ayaaf eeggatta. Ati ayaaf eeggatta. Ati ayaaf eeggatta. Ani ayaaf hin eeggadha. Ayaaf eeggatta. Guyyaa lamaa wajjin bultoota akkuma karatti. Sila ayaaf eeggatte. Sila ayaaf eeggattee. Sarbaa sarbaa. Jara san go akkana go akkana. Daawwattoota kiyya intala tana tamaam abdii kanatti akka nama kubbaa dhiitanii badhiitan sababaa asiiti moo sababaa eenyuuti abdii eenyuuti akkasitti tumame sababaa eenyuutti akkasitti tumame hin boohin hin boohin ta'e ganadha hin boohin imimmaan Hafuurri sirraa addee. Harka suman ofiin dhufin suman dhufin Siitu shakartuudha hafuurri jaarsa namaatti deddeemte hafuurri. Qabadoo kan kee. Duniyaan akkas hin godhin duniyaan akkas hin godhin dhiira namni eegatti bobbaasteeti tamaam ilmoo harree seete ilmoo dhiiraati bar jaarsa kiyyaa bara ati jaarsa ayaatiif hin eeggattu an jaarsa ayaatiif hin eeggattu. Dhiiruma sana irraa qabaladhu Ali bo ganaan irraa kafalu ta'a waan isaan abdi godhan kan isaan irraan dalagin yaasne tamaam gara hanqaatti tumee garaa hin qabbaneesse kana isaan kana caalaan godhu ta'a. La shuqula duniyaa keessaa bahuu baannaan shuqula duniyaa keessa karaan karaan saaniitis karaan keetii kana. Abdi jaarsa kiyya abdi jaarsa kiyya yoon aruuza godhadhee duniyaan boochisin yoon akkas hin godhin. Raafi borullee bakka inni jabeessee. Duumiti. Waan isin jettu nagattu. Waan isin jettu. Qabii harka keetti miila qabii harka keetti. Dhungore dhungore argaa argaa sana. Na bira teesseeti abdii numeetta arallee arallee abdii numeetta arallee abdii numeetta. Injiru barganaan jiru. Abdi abdi maqaan kaafta abdi maqaan kaafta abdi maqaan kaafta abdi maqaan kaafta. Duu abdi abdiin ruusa godhadhee taafuula kiyya dura teessee Injiru. ani aniin tun ashaangullitti si fakkaata moo namaan si fakkaata. Laa laa. Akkas jechuun kaane bar. Intalti tun wallaahi intalti tun La, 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 la. Intalti tun dhugaan himne ibsa. Haga Dhugaan achi duuba meeqamiin. Dhugaan himne dhugaan himne dhugaan himne dhugaan himne dhugaan himne dhugaan himne Yaasmiin Bishaan qabbanaa rafanii tumame. tamaam imimmaan akkuma Bara akkas jechuun guyyaa miidhagdi jaarsa mee ganaa uleen akkana akkuutti si turte ganaa jaarsa namaa dhiisi tamaam balbala dhiiraatu ni baata ammatti ni baata yoo gaa nama jiila hin qabne nama harree taate malee uleen tun si Kana caalaan nyaadhamtee yoo dhiira Tamaam. jeetiin ni beektaa? Tana caalaan jaadhamaa duniyaatti hin deebi'a. Ani duniyaan toomaati agartu tana. Fakkaatuma akka duniyaatu laakiin Gaara kanatti gaara kanatti yoo kanatti erga kana chini derki kun seena. Ani an duniyaa jechuun sani. Wahuma takka mormii an mormiin dhufnaan lolaan dhufnaanis asiin aga qalta malee waan takka duuban deebi'u. Ayyee. Akka leencaati leencootu qabee ifirraa hafa akkas ifirraa nafuwan. Dhugaan siima. Ayyee ganaa Tamaam. Yoo jireenya kee feete jireenya kee yoo feete shuqula kiyya keessaa hin bee. Arrarraa kaaseetiin yoo kas danda'ee jaartummaa jaartummaa fi sideeffadha kajuu ta'e jaarsa keessa ammayyaa ijoollee bira taa'u jira mana kana jira. Tamaam. Yoo immoo jaartummaadhaaf sitti naa jedhamu jira. Harkuma isaatu jibbee taa'u jira. Mana seenuu jee marichi taa'u jira. Leeshiif leeshiif. Anaatu ijoollee bira deema. Inni maal balleessi? Inni maal balleessi? Fi miidhamaadha. Torbaan kun Inni lookii barbaadu jira miidhamaadha maal ta'e? Kana bina riisa. La, inni miidhamaa. Inni miidhamaa. Inni miidhamaa. Inni noo jira jira nagar amma dura nagar Isa maqaan kan Dawwaa harkaan qabdu. Isa bar ol baatee sin fadhu jettee ni bar inni fiifuu har'a inni Ani sin ifirra fadhu duuba ishee gosa barbaachisa. bar. Kana caala garaa Maal gocha jira. Jila jeesaa Isi jedhu. ajjeesee harka mootummaa gara isii jee. Dhalaan sagalee haadha duuba rafaa dhiisee deema. Lakki na jeesee nuti rabbi waa'ee du'aatiin Ilmaan guddifachaa maaliif- Ilmaan guddifannaa akkanuma rabbi nu jalaaf si aanu. Amma gara kitaaba isaanii keessaa ni baata. Ni baata mataa isaanii keessaa. Abdi maqaan isaa ganaa. Miti karaa isaan banin bahu. Yaaboo intalti tun dhugaan himne bara ani intala tana gaanuma dhaman. Duuba ganaa achi. Numa nama. Kanaafuu talaakii ilkeen si nyaannaa miti. Nama nani. Yaasmiin an sin amanu. Ammallee sin amanu. Duuba mee yoon akkam siitee na amantaa. Yoon akkam sii ta'e wanni akka akka itti naa taatu garteemi ani dheengatte akkasii waywaattee barbaree si godhee waywaattee waywaatteeti na deebiti. Lamadaas ammaan an suma namanu. Suma namanu an. Ganaa yoon asi Eh. deebi. Barbaree miti. Foon kiyya ciccirtee na nyaachifte. Yaaboo daawwattootaa fi kabajnoota ta'e intalti Amma tun harkaan har'a gadi baan dhibbatti. intalti tun har'a kana jettee boru ganamaas ani duniyaan bikkumaan ta'a isiidha harki an nabale dooluu sosoo janii waan waan bar hin dhiistu isiidha boru ganama na deebiti Laamu godha. duniyaadha isiin dhiistu hoggasan goda qotattee Subboo haaseentu. isii goone har'a. Hoggaasan goda qotattee seenta. Ilmoo isaanii fiddamoo fiddu. Ilmoo isaa tooni fiddamoo fiddu. Ilmoo Eesseetti ilmoo isa bikka keessee bikka keessee akkana oofteeti tamaam ilmoo isaa nu geessita. Isinin keessa. Akkuma nabditti isin keessa kanatti ilmoo isaatti isin Eeywa keessa. tamaam Jaroo. yoo si jaalatee Jara ilmoo sanoo. si dhiise jara jara isaa Jara jara nuti goone. Jara feena amma jedhu ijoollee miti. jara irraa kafaltan tolchitanii bareechisanii irraa kafaltan jara tamaam jara irraa Hiyyummaa kafaltan jara amma jara mooti jara maqaa jara duniyaan jara kaasuu ganaa shuqulaa duniyaatti deebi'u abdi maqaan kaasuu ennaa nageenya baata. Fiiguu firaan dhorkaati bakkuma isaan jiru bichaan Tuqu anaan qubaan isin hin qabadhu laayyoo. Yoon namni bar duniyaan asiin guttee jan karaa sana irraan deebi'a. Akkami kun hordoftootaa fi kabajamtoota keenya dubbiin tun hanqamte akka dhugaadhaa intala tana waliin itti ce'ana. Yoo bali deebite nuti arraas Harkaan dabale doonuu sosoo janii isiin yaasmin imimmaan irra isiirraa bu'e kun imimmaan irra kanatti isiirraa bu'e tun boruu isiirraa bu'a. Karaa duniyaan irra baatee irra baatee shuqula kiyya seentee hayaata kiyya seentee jaarsa duniyaatiin jalaa fudhatee ani ifirratti hin du'a. Nama fi jiru bara. An jaarsa kiyya irratti du'a ammaas ifirratti isiniin du'a. An tuqaa isin eeyyamu daawwattootaa fi kabajamtoota bikka tanatti waan jaan takka ibbootan deebu karaa kanatti jeena ibbootan deebu. Nuti irraa daleena ganaadha maaliif? Nama jaarsa kiyya namni irraa qooddachuu jechuun an nama du'ee fi tamaam ittiin if beeka sanumaafuu ittiin deebu waywaatte intala tana gadiin dhiisaa gadiin dhiisaa ammaas. Lesh gadis. Waywaatu jirti. Warii. Wali ajjeesaa. Waattee nuti dhiiftee. Niilee keenya. Wait booda kan Balaa jaarsatti dhufu jaarsatti yaamna. Jaarsisiisan. Jaarsatti yaamna jaarsasitti yaamna innurraa qabachuu danda'ee qabate. Qabachuu baate taanaan ani immoo hin danda'u ofirraa dhorkaa inni ofirraa dhorkure. Yoo immoo ka qabate isinirraa hin dhorka hajuu taate tamaam walumaan ka daawwannu ta'a daawwattootaa fi kabajamtoota keenya viidiyoon teenya taarraan tanaa tana fakkaatti garseenaati viidiyoon tun akka nama hunda bira geessuuf subscribe share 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 walii godhaati share subscribe godhu hin dagatinaadha kan nama hunda bira geessu comment yaada adda addaa warreen yoo qabaatan.